Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Isin raawwateetiin jiran hin beeka. Sagaleen kiyyalee dibafaan jira difama. Hijaaba babbareedaa agartan kana amma gaa soomanninis dhiyaatee jira. Carqeen isaa ka gubbaadha. Sheefuuna carqii hedduu bareedduuti. Kan jalaalleen akkasumatti ka wal fakkaatu yoo walirra feetanis, gosa gosaa yoo walirratti kalara wal dhabuu yoo feetanis, hundi keessanuu gaa nambara kiyyan ni qabdan jeen yaada. Xalabattanii gama keessaatiin fudhachuu dandeessanii. Amma kun hundi kan namaati. Kan nama nama takkaa xalabate jechuudha. Yeroo xalabattan ammaas habbaa takka, habbaa lama osoo hin taane heddummeessanii habbaa shan, jaha ila haga 10ti jechuudha. Kan xalabachuu dandeessan yoo feetan 10 ol xalabachuu dandeessanii, walaakin ani irra xiqqaan shanii gad namaaf hin ergu. Saniifuu nambara kiyya fudhattanii warri xalabachuu barbaaddan daftanii soomanni dhufe osoo soomanni hin dhufne ajajachuu dandeessan. Nama islaamaa takkaaf uffanni kun hedduu bareedaa. Soomana qofaa fi salaata qofaaf osoo hin taane uffatuma normal gizee gadi hin baatu hedduu uffata bareedaadha. Ka faashinni isaa yeroo takka hin dabarre uffatuma kanaan arganii. Saniifuu xalabadhaa, torbaan takka, torbaan lama osoo hin keenye akka isin bira gahu abdii qabaadhaadha. Isinirraa tureen jira gaa'ee, xiqqishoo haajaa biratti hin busy ture iddutti. Amma deebi'een jira. Insha Allah du'aa'ee godhaadha. Nambara kiyya kanuma gubbaa irratti agartan kana warri qabdanis ni qabdanii haloo ja'a.